Itoophiyaan immoo akka Itoophiyaatti itti fufuu yoo barbaadde Oromummaa kana jaallattee osoo hin ta'in dirqama accept gochuu qabdi. Lakkiin fudhadhu yoo jette hin wagaana jechuudha. Waga'uu beekta daa'imni gaafa aannan itti kennan xuuxxuu gaafa ishiin diddu kana jidduu kaanii waga'u. Hin waga'amti malee wajjin jiraachuudhaaf dirqama aadaa, seenaa, afaan, sabaaf sablammii biyyattii kana fudhachuun dirqama Itoophiyaati. Ay lakki Itoophiyaa jechuun sirbishii way malaana shaaluu way malaa malee afaan shii afaan Amaaraa malee Amaariffa malee raganni shii iskittaa malee yoo ta'e egaa isaa Rabbi beeka waan ta'u natti hin fakkaatu.